الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleessa kiyya، obboleettii tiyya، Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka jedhu Qur'aana Rabbii bareedaa keessatti: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة. Namichi gaarii dalagatee, dhiira tahuu dhalaa tahuu, haala Rabbii isaa tokkichoomsaa ta'een jireenya bareeda jiraachifnaa. Hogguu jedhu, obboleessa kiyya, beekaa, jireenyi imma Rabbiin asitti dubbate kun jireenya mu'minaa kaafira jidduu jiruu miti. Nama gaarii dalaguu fi hamtuu dalaga jidduutti keessan namuu wali shariikaati miti. Nyaata bareedaa, dhugaatii bareedduu, uffata bareedaa, jaartii bareedduu fuudhuu kanaa miti. Jireenyi Rabbiin if qabeef jireenya qalbiidhaan Rabbii fi beekuu, Rabbii fi jaalachuu. Akka jedhan nabiyyiin hadiisa sahiha keessatti, hadiisa Aishaan odeessite ka Bukaarii: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. Nama qunnama Rabbii jaalate, Rabbiin qunnama isaa jaalata jallala. Deebi'ee Rabbiin ammaas: من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت. Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma deebi'ee nabiyyiin sallallahu alaihi wasallamii: من تقرب إلي عبدي ما تقرب إلي عبدي بمثل أداء ما فرضت عليه. Gabrichi kiyya waa gama koon dhiyaatu fakkaataa waaniin isarra waajiba godheetiin. Maal jechuun kana? Jechi kun sunnaa dura waajiba jabeessuutu caalaadha. Osoo sun fardiin jabeessine, sunnaa jabeessuun akka nama haadha laaffisee ilmoo jabeessuuti. Haati asliin fardi. Deebi'ee Rabbiin maal jee? ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Gabrichi kiyya sunnoowwaniin gama kiyya dhiyaachuu irraan deemu حتى أحبه, hangaan isa jaaladhutti. Ogguudhaan isa jaaladhe hoo, dhagiyaa isaa ka dhaga'uun hin ta'a, harkaa isaa ka arkuun hin ta'a, harka isaa ka dalaguun hin ta'a, miila isaa ka deemuun hin ta'a aje. Hadiisni kun waa hedduu nuu kan, obboleessa kiyya, obboleettiitti jalala. Maaliif? Rabbii keenya ogguudhaan ati isaa taate, Rabbi siif ta'a. Ammas hadiisa kana keessatti immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hogguu dubbatu, dhageehumaa fi harkaa fi miilaa fi harka waa afur bichaa humna tanarraa qopheesse. Dhageeyaa, harkaa, harka, miila. Meeshaan afran tuni meeshaa wayii hin beekne, meeshaa wayii hin dalagane. Dhageeyaa fi harkaan amma qalbii namaa tanarra iraadaa fi fedhii fi jibbanna fidan. Ammas hubbii bukdii tanarra fidan qalbitti. Harki, miilli wayi dalaga. Rabbii waan qopheesseef qaba bakka sanatti. Kanaaf obboleessa kiyya, harki kee, miilli kee ogguudha Rabbii ta'e, Rabbiin siif tahaadha onni irraa harkanu jechuudha. Maaliif? Akkuma gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa hedduu keessatti, Quraana hedduu keessatti: وإن الله لمع المحسنين جاء، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون جاء. Waan nuu kan nu qaba kun cuftinu. Kanaaf gabbaleen keenya, Rabbii keenya jaalachuu qabnaadha. Rabbii fi jaalatanii gabbaruun miila ibaadaan lafatti hin dhaabbattu takka. Miilli ibaadaan lafatti hin dhaabbattu hubbii fi khooffii fi rajaa. Suuraa Faatihaa haadha Quraanaa keessatti Rabbiin dubbatee sadeenuu إياك نعبد وإياك نستعين boodarra fide Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Kanaaf iimaanni namaa tokko yoonii fi Rabbi jaalatan malee hin guutamu beeka. Yoo nabiyyii jaalatan malee hin guutamu. Akkuma nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallamii: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Waa sadii namni isa keessatti argamte, sababaa waa sadeen suniitiin mi'aa iimaanaa argataa jan. Sadeen irraa an yakuuna Allaha wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa. Lafa nuu kaayan. Hadiisa biroo keessatti ammaas deebanii laa yajidu abduun xaama liimaan illaa man kaana fi qalbii salaasu khisaal. Gabrichi tokko dhandhama iimaanaan arkatu jedhan qalbii isaa keessa yoo haalli sadii jiraate malee. Sadeen an yakuuna Allaahu wa rasuulu ahabba ilayhi mimmaa siwaahuma. Rabbii rasuulli diin rabbii jechuu maanan salaanni jechuu waan birootirra isa bira jaalatamu. Wa an yuhibba al-mar'a laa yuhibbu illaa lillah. Nama tokko yoo rabbiif je'e malee rabbiif je'ee yoo jaalate malee jaalachuu dhabu. Wa an yakra'a an yarji'a ila al-kufr ba'da iz anqazahu Allahu minhu kama yakra'u an yuqzafa fi an-nar. Ammas deebi'uu jibbu gara waan duraan irraa bahe juhulummaa sun fokkina sun aadaa fokkottuu duraan diin keessaa isa baasunitti deebi'uu jibbu akka yoo ibidda si darbina jedhan jibbu jedhan duuba. Kanaaf diin kana jaalachuun rabbii fi jaalachuun ergamaa rabbiin ergate jaalachuun ibaadaa jabduudha. Miila ibaadaan lafatti hin dhaabbattu. Kanaaf diin rabbii jaalachuu qabnaadha. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد obboleessa kiyya gosti jaalala jedhan tun bakka afuritti adda baati. Adda baafachuun dirqama nurra jiru beeka. Namni jallate cufti adda baafachuun dhabuun jallate. Jaalala tana. Tokkoffaa Rabbi jaalachuu. Rabbi jaalachuu bichaan ibiddarraa si baasuu fi sawaaba Rabbii si arkachiisuuf hin geessu. Mushrikni warreen sanama gabbaru ka jennu kun Yahudaa Nasaraa ka jennu Rabbi ni jaalatanii beeka. Tokko namni Rabbi jibbe hin jirumma. Lammaffaa waan Rabbiin jaalatu jaalachuu jaalatte lammaffaa. Tana kunoo ta islaaminaa nama nayxu. Waan Rabbiin jibbu jibbuu, waan Rabbiin jaalatu jaalachuu. Tanaatu islaaminaa nama naqee kufrummaa keessaa nama baasa. Irra jaalatamaan namaa Rabbi biratti nama tana keessa jabaate. Irra laafaan namaa Rabbi biratti nama tana keessa laafa. Sadaffaan Rabbii jecha jaalachuu fi Rabbi keessa jaalachuu. Tuni waan Rabbi jaalatu jaalachuudhaanii wal qabatte lawaazima janiin. Walaa tastaqiimu mahabbata maa yuhibbu. Waan Rabbiin jaalatu jaalachuun namaan diriiru yoo Rabbiif jaalattee Rabbi keessa jaalatte malee. Afraffaan Rabbii wajji jaalachuu. Tana mahabbaa shirkii jedheen. Amma namni waan takka Rabbi hojii jaalate amma ilma kee haa ta'u, ooyiruu tee haa ta'u, akka Rabbi jaalattu yoo jaalatte amma ati mushrikaa beeka. Maqaan kee mushrikaa ani siin baafne bar Rabbiin sii baase malee. Lalamma Rabbiif hin jaalanne, Rabbi jecha hin jaalanne. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله شنفا لفجراو سن جالة طبيعة جنين جالة طبيعة ميل الإنسان إلى ما يلائمه طبعه gama waan xabi'aa isaatii ta'uu jallachuu akkamma dheebotaan bishaan jaalachuu beelawaan midhaan jaalachuu mugaan hirriba jaalachuu ka fuudha fedhu jaartii jaalachuu ka ilmoo fedhu ilmoo jaalachuu kun jaalala xabi'aa jeniin tun amman arrafamtu yoo xa'aa rabbii irraa si shaakalte malee. Yoo tun immoo jaalaltii ilmoo jaalattu, jaalaltii waan dhuydu jaalattu, jaalaltii waan nyaattu jaalattu, jaalaltii hirriibaa yoo salaata si dhoorkite, ogguu suni dubbii birooti. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tulhiikum amwaalukum walaa awlaadukum an zikrillah. Waman yaf'al zaalika fa ulaa'ika humul khaasiruun. Si galema ogguu kana si gaalamte irra si gaalamte jechuuti. Tanaaf Rabbii keenya jaalachuu keessa qulqulleessuu qabna. Rabbii wajji waa jaalachuu irraa tiifamu qabnaadha. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله.